بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، دعوتوتا تنك بجمتوتا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسي كنا درسي بلوغ المرام، Darsii 10ffaadhaan walitti deebinee jirra. Darsiin keenna ka har'aa yoo itti seennu, kayfiyatu taxhiiri maa walaga fiihi alkalbu, akkaataa waan sareen keessaa dhuge yookiin laccise akkamitti qulqulleessanii. Waan sareen keessaa bishaan dhuge yookiin aananuyyuu haa dhugu, waan biraatuu haa dhugu, meeshaan sun bifa kamiin qulqullaahuu qaba, sareen hoo xaahira moo najisa waan jedhurraa laaluu deemna insha Allahu ta'ala. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي جدني جد أبا هريرة: طهور إناء أحدكم، قل قلاهون meeshaa tokkoo keessanii jedha. Xuhuur jechi jedhu kuni yoo dammaa xaa'itiin ka qaraanu taate masdara xahuraati, qulqullaahu jechu inni laazima. Inni laazima qulqullaahu. Yoo xahuuru ka jennu taate hoo qulqulleessan jechu. Wanni meeshaa sareen keessaa dhuge isinii qulqulleessaa jechuudha. Gaafa san waan ittiin xahaaratanii akka qaayidaa waduu'a jennee maa yutawadda'u bihi, xahuura jennee maa yutaxahharu bihi, waan ittiin qulqulleeffamu jechu. An yaghsilahu walaga jechuun, wuluuga jechuun kun qaayidaa waan arrabaan dhugu, wanni akka saree, akka leencaa kunniin arrabaan dhuga. Adurreen faallee argaa jirtanii, akka waan haywaana biraa afaaniin ol xuuxatteen dhuydu, arraba keessa keettee bishaan sochooftee akkasitti dhuydi. Kun qudraa Rabbii kennaati. Allaattii waan bararu keessa tiisisa malee wanni akkasii hin jiru jedha. Wanni biraa marrinuuyyuu qoffeen dhiidi, horiilleen argaa jirtan marrinuuyyuu. Rabbiin keenya qudraa qaba, arraba agarsiisaniitiin bishaan obaasee dheebuu baasisiise, suni fedha Rabbii kennaati. Xuhuuru inaa'i ahadikum, qulqullaa'uun meeshaa tokkoo keessanii, idaa walaga fiihi alkalbu, yoo sareen isa keessaa ka dhugu tahe. Riwaayaan gariin shariba jetti, garii wuluuga jechuun arrabaan sochoosuu kana. An yaghsilahu sab'a marraatin, dhiquudha bishaan san taraa 7. Jumlaan an yaghsilahu kun masdarri achirraa sabbakamu kabara xuhuuruu saniiti. Marraa 7 dhiquudha, dhiqaatii 7 dhiqutu qulqulleessa bishaan sanii, waan meeshaa san. Meeshaa san dhiqaatii yeroo 7ttu qulqulleessa. Uulaahunna bitturaab, riwaayaan Muslim kunoo argaa jirtan, tokkoffaan dhiqaatii sanii biyyeedhaanii jedha. Biyyeeni ta duraa ta jalqaba ittiin dhiqan biyyeedhani, eegasii ta hafte immoo bishaaniin dhiqamaa jechuu. Ta hafte yoo saddeettaffallee ka jennu ta'e, yoo torbaffallee ka jennu ta'e, jahan hafan yookiin torban hafan bishaaniin dhiqamaa. Akhrajahu Muslimun. وفي لفظ له، لفظ إمام مسلم tokkotti maal jedha ammallee? Falyuriqhu, bishaan inni keessaa dhugee hambaa isarraa hafe san gad haa naquu jedha. Gad naqi jedha hambaa san ka inni irraa dhugee meeshaa keessatti hafe. Eega sareen irraa dhuge gad naqii jedha. Walitirmidhiyyi, riwaayaan Imaamu Tirmidhii ammoo ukhraahunna, booda dhiqaatii sanii jedha, torbaffaa yookiin saddeettaffaan. Aw uulaahunna, yookiin ta jalqabaa, bituraab, biyyeenii jedha. Laaliin shakkii, riwaayaan Imaamu Tirmidhii shakkii goote. Ta duraattu biyyee moo ta boodaattu biyyee tahaa jechuu irratti shakkii goote. Riwaayaan Muslim ammoo shakkii wayiitu hin goone. Uulaahunna bitturaabi jetteetuma dhiifte. Dhiqaatiin duraa biyyeedhaani, biyyeen dhiqama. Biyyee kana akkamitti dhiqan? Yookiin bishaan biyyee fuudhanii bishaan keessatti, meeshaa wayii keessatti, jookii waan akka kubbaayyaa keessatti waliin dha'anii bulbulanii, eegasii booruu isaa san uffata san irratti naqan yookiin meeshaa inni keessaa dhuge san irratti naqanii tokko jedhamee lakkaa'ama. Yookiin akka dhoqqeetitti biyyee san jiisanii meeshaa sanitti dibanii, eegasii torban duubarraan hafe yookiin jahan duubarraan hafe bishaaniin irraa qulqulleessan biyyee san. Biyyee yoo duraa isatti goone, dhoqqee isatti goone san. Hadiisni ammoo hadiisa Muslimi argaa jirtan. من طريق هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه، وفي لفظ من طريق علي بن مسير قال أخبرنا الأعمش. Riwaayaan amma yuhriquhu sun tana la. Xariiqa Ali ibn Musiriin dhufte A'mash irraa odeessee an Abii Raziinin wa Abii Saalihin an Abii Hureyrata marfuu'an idhaa walaga al-kalbu fii inaa'i ahadikum sareen yoo laccise meeshaa tokkoo keessanii keessaa falyuriqhu bishaan san gad haa naquu thumma liyaghsilhu sab'a marraatin eeganaa haa dhiqu meeshaa san taraa torbaa jedhe. Tana riwaayaan sun. Waqad xa'ana ba'du al-huffaadhi fii lafzati falyuriqhu jechi amma falyuriqhu jedhu kana warri hadiisa rasuulaa haffaze gariin in tuqan. Imaamu Muslim immaanuu Aliyyi ibnu Musiir qofatu gadi naquu bishaan meeshaa keessatti hafee kana dubbate jedhee akeekkii godhe Imaamu Muslimu. Li'anna al-hadiisa qad rawaahu tis'atu anfusin an A'mashin nama sagaltu A'mash irraa qara'e saglan A'mash irraa qara'anuuyyu hin dubbanne waan bishaan meeshaa keessatti gadi hafe gad naquu kana. Shu'baan, abbaan Mu'aawiyaa, irra jajjabni namni A'mash irraa qara'e abbaa Mu'aawiyaa kana abbaan Mu'aawiyaatu hin dubbanne. Kamaa rawa al-hadiitha an Abii Hureyrata ashiratun min ghayri xariiqi al-A'mashi wa laysa fii haadhihi al-lafdha. Abaa Hureyra irrallee nama kudhantu hadiisa kana odeesse. Akkuma A'mash irraa namni sagal odeesse. Warri kurnan Abaa Hureyra irraa qara'an sunillee waan bishaan meeshaa keessatti hafe gadi naquu kana hin dubbanne. Maarree Aliyyi ibnu Mushir qofatu dubbate. Wala'alla al-Haafiz iqtasara alaa riwaayati Muslimin Imaamu Haafiz ibni Hajar wanni isaan riwaayaa Muslim qofa dubbataniif isitu irra tamaama xahuuru jette fidde yookiin xuhuuru jette fidde riwaayaa Bukhaarii keessatti biyyeelleen hin dubbatamne as keessatti immoo biyyee dubbatame saniif dubbate fakkaata riwaayaa tana yookaan hadiifni muttafaqa alayhiidha. Walafdhu idhaa walaga alkalbu fii inaa'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marraatin jetti riwaayaan Bukhaarii la. Yoo sareen dhuge meeshaa tokkoo keessanii keessaa yeroo torba haa dhiquu jedha waan biyyeen dubbattu riwaayaan Bukhaariidhaa jechuu. Haafiz ibn Hajar wanni inni riwaayaa Muslim dubbateef kana fakkaata. Zaada Muslimun uulaahunna bitturaab. Ta duraa biyyee godhaa jetti riwaayaan Muslim akkuma argaa jirtan. Walahu shaahidun min hadiisi Abdillaahi ibni Mughaffalin anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam idhaa walaga alkalbu fil inaa sareen yoo laccise yoo dhuge meeshaa tokkoo keessanii keessaa waan isin bishaan itti qicattan keessaa faghsiluuhu sab'a marraatin wayta torba dhiqa'a wa affiruuhu thaaminata bitturaab biyyee itti godhaa saddeettaffaa jedha. Afrii jechuulleen biyye, turaaba jechuulleen biyye, maa na'uma min al-ardi, homa dachirraa yaa'u kana waan akka xirrachaa waan akka dhakaa kan ta'in kanaan jedhan, ashawaa waan hin ta'iniin. Akhrajahu Muslim. Wa akhrajahu Tirmidhiyyu min tariiqi Ayyuuba an ibni Siiriina bihi wa lafdhuhu yughsalu al-inaa'u in dhiqama meeshaan jetti riwaayan Muslim Tirmidhii idhaa walagha fiihi al-kalbu sab'a marraat yoo sareen keessaa laccise taraa torba dhiqama. Ta duraa yookiin ta dhumaa biyyeedhaan yoo adurreen keessaa ka waa lacciftu taate immoo hin dhiqamu jedhan. Dhufaa jira hadiifni addatti dubba kanallee dubbatu hadiifni abbaa Qataada'a ka adurree irraan dhiqan ka saree qofarraa dhiqamaa jechuu kenna. Akkana takhriijni hadiisaallee hadiisni kana fakkaata. Eega kun kana tahe hadiisa irraa maal arganna? Sareen najisaa jechuu arganna hadiisa kanarraa. Maal irraa nuu kenna? Xahuuru inaa'i ahadikum jechuun kun laal. Xuhuuru qulqullaa'uun qodaa tokkoo keessanii edaa hagan qulqulleessin haga biyyee fi bishaanin hin dhiqin dura meeshaan sun najisaa jechuu kenna ka qulqullaa'uu jedhe xahaaramuu jechuun akkasii mire. Walafdhu xuhuuri laa yakuunu illaa min hadathin aw najaasatin lafziin qulqulleessuu jedhu kun wanta najisa ta'e yookiin hadatha ta'e boodarraa waan argameen xahaarame jedhaniin hadatharra xahaarame jedhan najisarra. Hadathni waan as hin jirreef maarree najisumma jira. Wali'annahu amara bi'iraaqati maa fil inaa'i akkasuma ammallee bishaan meeshaa keessatti hafellee gad naqaa jedhe. Bishaan gad naquun duniyaa balleessuudha. Inni najisa jechuuf bishaan sanillee gad naqaa waan jedhameef sareen najisa wanni inni jiidhee tuqellee najisa kennuu jedha jechuu kenna. وقد رد ابن دقيق العيد على من حمل أحاديث الولوغ على التعبد لك وأن رسول بشان torba dhiqaa waan sareen keessaa dhuyde je'an ibaadamaafi malee najisummaafi miti warri jedhe kuni waan fakkaatu miti eega illaan beekame Maal rakkoo qaba wuluuga ilaa xuhuura jedhee dubbate gad naqaa bishaan sanillee jedhe sareen gororri isaa najisa afaan sareedhaa najisa jechuu kenna ka qaama kaanillee itti deemna. الحديث دليل على وجوب تطهير ما ولغ فيه الكلب 7 مرات. Waan sareen keessaa bishaan dhuge marraa 7 dhiqanii jechuu kenna. Deemni ammallee takkan geettu, lama sadiin geettu, 7 irra deebi'anii. Maaliif? Najisni sareedhaa mughallaba. Mughallaba jechuun furda, akka najisa waan biraati miti. Najisni biraa mukhaffafa, toche. Ka isaa kun immoo furdaadha. واللعاب هو كل ما يخرج من بدنه. Gororri saree, wanni qaama isaatirraa bahe marrinuu, fincaan isaa, dayfi isaa, akkasuma sagaraan isaa najisa muluunuyyu. وظاهر حديث عبد الله بن مغفل أن الغسل 8. حديث ريفو تندب عبد الله بن مغفل وعفروه الثامنة كجد سن سدد جتو كنا، فيكون دليلا على وجوب الغسلة الثامنة. لكأنان صدقات سدد تفعلن إن برباچسا جتو كنا. قال ابن عبد البر، ابن عبد البر مال جدا؟ حسن البصرين سدد جتو كنان مرتي كنا جدا، كنان مرتي فتوى كنان جدا. ابن دقيق العيد اللي كان جدا، إمام أحمد الرلي نقل جاني. فمن أهل العلم من رجع حديث أبي هريرة. نمني قرين نما حديث أبا هريرة چالچise jira ka 7 jedhu kana. حديث عبد الله بن مغفل 8 ka jedhu irra nama حديث أبا هريرة ka 7 kana caalchisu jira. Maaliif? Dhiqaatiin 7 jedhan. حديث عبد الله بن مغفل maalin irraa deebii kennan? أن جعلها ثامنة لأن التراب جنس غير جنس الماء. Reefuu tana awwala walitti booresanii walitti naqanii tokko jennee waan san irratti naqan jenne. Biyyillee adda keessatti lakkaa'e, bishaan illee adda keessatti lakkaa'e, lama ta'aniire. Jahan duubarraan bishaan dhufu jaha ta'a, walitti 8 ta'a. Akkas lakkaa'ee malee biyyeen addatti lakkaahamteetii miti. Ka walitti boore yookiin dhoqqee waliin jiifame itti godhame santu lakkaayamee saniin 8 jechuu tahee jedhanii irraa jawaaban. Abaa lammaffaan, Abu Hurayraan أحفظ من روى الحديث في دهره. Zamana isaatitti namni isaa ol hadiisa rasuulaa haffaze hin jiru. Inni meeqa jedhee himiree? Ka zamana rasuulaa isaa ol namni hadiisa haffazin suni 7 jedhee hime. Maarree ka isaattu irra qabama kaakaadi qabatama kaaka hadiisa Abdullah ibn Mugaffal ka 8 jedhe kanarraa. Namni gariin ammoo hadiisa Abdullah ibn Mugaffal nama caalchisetu jira. Hadiisni Abdullah ibn Mugaffal in dabalee ziyaadan siqarraa maqbuula. Keessattuu sahaabaan nabii kennaa eega sanada bareedan nuu dhufe, 8 godhuun homaa rakkoon qabu. Santu irra qarummaadhalle. Yoo 7 jenne, amma yoo saddeettaffaan sun sahiha ta'e akkasitti jiru ta'e, sirra hafti takkittiin. Yoo takkatti hadiisni Abdullah ibn Mughaffal itti dabale kana ka daballu taate hoo, wanni nurraa irratu hin jiru yoo nurraa guuttame malee. تعدد الغسلات خاصة بنجاسة الكلب. Dhiqaatiin hin baay'atiin daddabalamtii jechuu kennaa. Deefni keessattuu najisa sareedhaa wayta takka lama dhiqaniin dhiisanii irra deddeebi'ani. ولا يقاس عليه غيره كالخنزير. Sare irratti qiyaasa goone akkuma sareetiin jennu, akka booyyee fa'a, karkarroo fa'a, najisni isallee najisa mughallaza, inni illee 7 dhiqamuu qaban jennu. Kamaan ibaadan tawqiifa, ka akka shari'arraa dhufetti dalagan malee akka biraa godhuun hin danda'amu. Fuqahaan shaafi'iyyoota fa'a sareen, wanni sare irraa dhalate, booyyeen, karkarroon, wanni jara lamaan irraa dhalate haa bifa hoolaa bifa re'eetillee hin jiraatu, najisni isaa mughallaza jedhanii karaa san oofan. وهذه أمور لا تدرك بالرأي والقياس. وأن أكناتني وملان كان فكاتا كان ندان غر حكمي tokko qabaatuu qaba jedhanii waan wal jala oofanii miti. Saree malee waan biraa keessatti hagana dhiqi jechuun hin dhufne shari'aa islaamaa keessatti. Karkarroon dubbatamee jira Qur'aana Rabbii keessatti, zamana rasuulallee hin jira. Rasuulli najisni isallee akkuma najisa sareetti 7 godhaa wanni jedhame rasuularraan argamne. Booyyee, karkarroon isatti hin dhaqqabuu jechuu kenna. Amma بقية النجاسات, najisni biraa immoo najisuma fedhe haa ta'u, fincaan namaa, sagaraa namaa, wanni silaa najisa jedhame shari'aatti dhiqaatima tokko yeruma tokko qofa dhiqatama. Dhiqama. Yoo eyniin isaa zaatti waan ati dhiituu sun dhiqaatima takkattiin irraa badu taate, waytuma takka dhiixee waytuma takkattii sanitti geeffatta, irran deddeebituu jechuudha. فإن لم تذهب, yoo takkattii saniin dhiixee irraa deemuu dide, lama goota, sadi goota, afur goota, torballee gootee haga 10titti illee waan silaa waan san achirraa balleessu waan akka saamunaa fa'aatti fayyadamte, wanni sun lafa taatee dachii irratti najisni wahii argame yookiin uffata keetii irratti argame yookaan afa ati lafa afattu yookaan meeshaa ati itti fayyadamtu irratti argame, lakkoofsan qabuu jechuu lakkoofsa. Yoo najisa saree taate malee. وهذا قول الجمهور لقوله صلى الله عليه وسلم، رسول maal jedhan? Dhiiga aadaa dubartii keessatti yoo uffata keessan ka tuqu ta'e yookiin qaama keessan, haa qeensan ol kakkaaftu, eegasii bishaaniin haa irraa dhiituu jedhan. Hagana dhiqi hin jenneen, laa, hagana dhiqi hin jenneen, dhiqima jedhaniin. Hin ajajne lakkoofsa wayiititti. Osoo lakkoofsa barbaade akka kasaree kana hagana dhiqi jedhaan. Maarree daawayta dhiqan lakkoofsi laalamu najisa biraa keessatti. نص النبي صلى الله عليه وسلم على الولوغ لأنه الغالب. رسول wanni ظاهر amma dubbate saree yoo dhuge jedhe yookiin yoo laccise jedhe meeshaa tokko keessanii keessa. Sareen qaayidaa wanni isiin baay'inaan meeshaa barbaadduuf nyaata yookiin dhugaatii. Nyaata yookiin dhugaatii barbaaddi. Hafuuraan dhuftee qoffeen tuyxee dhugaatii bishaan keessa barbaaddi. Akkuma san osoo maltee itti ka fincooytu ta'e yookiin ka sagaraa keessatti baatu taate, hukmiin isaa kanuma tahaa jedhan jumhuuri ulamaa. Akkasumatti yeroo 7 dhiqamaa jedhan. Zaahiriyyoonni ammoo ka Rasuulli dubbatan dhugaatiidha. Wanni biraa san irratti qayyafamee marraa 7n dhiqamu. Wayituma meeqa dhiqama jedhan. Wayituma lakkoofsa hin qabne akkanumaan dhiqnituma dhiifne yoo maltee keessatti fincaa'e yookaan yoo maltee keessatti kasagaraa bahu taate. Kuni ammoo mafhuuma sharxiiti. Mafhuumni sharxii hin laalamuu jedhan isaan. Mazhaba jumhuuraattu irra qarummaadha. Fincaan isallee, daysi isallee, akkasuma sagaraan isallee marraa 7 dhiqamaa jechuun bareeda. الحديث نص في وجوب التطهير بالتراب مع الماء. Hadiisni zaahirri wanni inni dubbate biyyee dubbate bishaan wajjin. Biyyeen dhiqaa jedhe bishaan wajjin wanni inni jedhe kan. Maalifi? Fokkinna najisa sareetii fi mugallada furdaadha jenne. Shaafi'iyyoonni akkas jedhan, Hanaabilallee. ولا فرق بين أن يخلط الماء بالتراب. Akkuma yoo duraa jenne homaa garaagarummaan qabu, bishaan biyyetti dabalee kubbaayyaa wayii keessatti waliin dha'ee booressee meeshaa san irratti gadi naqu yookaan immoo dhoqqee godhee itti godhu, bakka bishaanii dhaabatuu hin danda'u. Wanni zamana keenya argame keemikaalli adda addaa, laargoon, baraakiinoon, yookaan immoo homa biraatti wanni akka saamuunaa, wanni akka ammallee hoomoo, wanni akkanaa kun bakka bishaanii dhaabatuu hin danda'u. Yoo biyya biyyeen hin jirre, wama takka hin jirre keessa jiraatame, gaafa san لا يكلف الله نفسا إلا وسعها فاتقوا الله ما استطعتم, maga dandeettanii Rabbi sodaadhaa jedhame dhiifame malee, biyya biyyeen jirutti bakka biyyee wanni fedhe dhaabatuun hin danda'amu. Inumaa zamana keenya kana maayikirooskooppiidhaan warri qorate akka himanitti, gorora saree daysa isaa kana keessa jarmoota adda addaatu jira jedhan. Maayikirooskooppii wanni fofokkattuun raammoon jismii namaa kana keessa yoo seente, ka sareen tokko irraa fayyaa bahuu hin dandeenye, qaama namaa keessa seennan dhukkuba guddaa wanni namatti geessa jira jedhan. Waan san biyyee malee wanni biraa ka balleessu hin jiru jedhan. Shari'aa Islaamaatitti ilaala, biyyee fi bishaan walitti qabe. Jara kana lamaantu qulqullina Islaamaaf. Wudu'an godhanii yoo inni ka dhabamu taate tayammumalleef biyyeetti fayyadamna. Rasuulli wayita istinjaabaan fa'allee biyyeen ofirraa balleessa. Waan san biyyeen khasiyya adda qabdi, amala addaa qabdi, ka waa namarraa balleessuu dandeettu, waan ajaa'ibaa harkatti yoo nama qabate. ذكر موضع التراب في أحاديث الباب على وجوه متعددة. Biyyee yeroo kamitti godhamti jechuu hadiisa amma asitti dubbanne kana keessatti yoo xiqqaate bakka shanitti wal dhabe. Bakka shan. Kun ka duraa jedha. Kun immoo tokko keessaa jedha. Kun immoo awwala yookiin aakhira jedha. Kun immoo torbaffaadha jedha. Kun saddeettaffaadha jedha. Akkanatti wal dhabe. Kana keessaa kamtu fudhatamaa yoo jennu, أولاهن بالتراب jedhu riwaayaa Muslim kana. Ka duraa biyyeedhaan godhaa ka jedhu kanatu fudhatama. Ka duraa biyyee godhaa ka jedhu dura hadiisaaleen suni tokko riwaayaa Muslim أولاهن بالتراب ka jedhu takka. Hadiis Abdullah ibn Mugaffal عفروه الثامنة بالتراب ka jedhu lama. Ammallee Tirmidii أولاهن أو أخراهن بالتراب ka jedhuun sadi. Nasaa'iin Kubraa keessatti ka odeesse إحداهن ka jedhuun afur. وعند الطحاوي، طحاوي bira maaltu jira? أولاهن أو السابعة بالتراب jedha shanaffaan. Ka duraa yookiin torbaffaan biyyeedhaan haa dhiqamuu jedha. Kun ammaa rakkoo wayiitu hin geessu. Kanaa jedhee hadiisni waan darbamuuf illee hin qabu akka Hanafiyyoonni jedhan, Maalikiyyoonni jedhan. Hadiisni muxxaribaa eega ittiraaba qabaate biyyeemaan dhiqama, bishaanumaan dhiqama malee biyyeen ittiin dabalamu jedhan isaan. Ittiraaba jechuun yoo sananni qixxee tahee. Hadiisni wal fakkaate muxxariba jechuu ni dandeenya. Kanaaf keessaa ka irra jabaan uulaahunna ka irra duraa ka duraa santu biyyee itti godhamaa riwaayaa Muslim ta jettu san. Hadiisa Abaa Hureyraati xariiqa Ibnu Siiriinaatiin dhufte. Ibnu Siiriin irraa nama sadii odeesse: Hishaam ibnu Hassaan, Habiib ibnu Shahiid, Ayyuub As-Sikhtiyaanitu odeesse. Imaamu Muslim sahiha isaa keessatti dubbate riwaayaa tana caala waa sadiifu. Tokko, kasratu ruwaat, warra isii odeessetu baay'eedha takka. Lammaffaan, Bukhaarii Muslim keessaa jara lamaan keessaa tokko hadiisa tokko yoo baasan hadiisni yoo wal dhabe ka jara lamaanittu durfama lama. Sadaffaan, karama ma'naatilleen isatu irra fakkaata. Yoo ta duraa tana biyyee itti goone jahan duubarraan dhuftu biyyee nu awwala itti goone kana irraa qulqulleessiti. Osoo ol kaanee ka boodaa yookiin ka torbaffaa saddeettaffaa san biyyee itti goonu taate dhiqannaa biraa dhiqaatii bira duubarraa nu barbaachisa biyyee san achirraa balleessuuf. Riwaayaan ihdaahunna jettu tanumatti deebiti. Riwaayaan saabi'aatiif thaaminaa kan Muslim kanaan wal dhabuu hin dandeettu. Riwaayaan shakkiin fidde ammoo uulaahunna oo ukhraahunna ta jettu yoo jecha rasuulallee ka ta'u taate innuu akkasitti, yoo jecha raawii ka ta'u taate oo qaala jechaan fideeyyuu jecha raawiiti shakkiin isaa sun ka awwalaa sanitti deebi'a. Riwaayaa dura biyyee itti godhan jettu santu bareeda. Tuun mutlaqaa muqayyada irratti deeffamti. Nabii ibn Abdullah ibn Mugaffal yookaa maal jennaan ammoo saddeettaffaa jechuun sun lakkoofsa saddeet irratti ka dhufe jechuu miti. Torban bishaanii lakkoofnee takkattii biyyee san yoo itti daballe saddeettaffaa taatii jechuu ta'a yookaan ma'anaan. Kanaan akkanaan jam'iin godhama. Awwalatti akkuma dura jenne bishaan biyyee waliin booressanii itti naqu yookiin biyyee san dhoqqee godhanii bishaan itti dabalanii itti dibanii duubarraan jahan dhufu dhiquu jechuu akkasiin qabattan. Fil hadiisi daliilun alaa wujuubi iraaqati maa fil inaa, waan bishaan keessatti hafe gadi naqanii qodaa meeshaa keessatti waan hafe bishaan sareen irraa dhugisan jedha hadiisni. Aanan ta'e bishaan ta'e gororri saree sun najisa. Amma achi keessatti ree wanni jenne raammoon jenne jarmoonni jenne dhukkuba ilma namatti fiddi ka jennu sun achi keessatti hafti bishaan sun gadi haa naqu. Baay'inaan ree namni bishaan meeshaa didiqqaa keessatti waraabbata waan qullata laman geenne leetiira 204 gadiitti fayyadama waan ta'eef san in affara itti faanesseet nama dhukkuba namarraan ga'a waan ta'eef bishaan san gad naqan. Osoo bishaan sun guddaa najisa ofirraa deebisu ta'e waan gad naqaniif hin qabu. Qullata lamaa fi lamaa ol osoo inni ka ta'u taate. Xaahira gaafa san bishaan suni maarree bishaan kana gadi naquun duniyaa balleessuu shari'aa islaamaa keessatti haraama wa idaa'ata almaali jedhanii rasuulli duniyaa balleessuudha jedhanii najisummaa qabaa jechuu argisiisuuf gad naqaa jedhan. Garuu riwaayaa fal yuriqhu jedhu tana gariin ulamaa'a huffaadaa akkuma dura awwala wayta takhriija sanadaa dubbanne in tuqani. Aliyyi ibnu Mushir tu odeesse A'mash irraa, Abbaa Raziini fi Abbaa Saalih Zakwaan Assammaanin aw Zayyaat irraa, Abaa Hureyra irraa. Imaamu Muslim lafzii tana Aliyyi ibnu Mushir adda isaa odeesse, warri isa waliin qara'an hin dubbanne. Laa a'lamu ahadan taaba'a Aliyya ibna Mushirin alaa qawlihi falyuriqhu jedhe laal Imaamu Nasa'iin. Ali ibn Musir nama hordofe ani hin argine jedhe lafzii amma gad naqi jechuu kanarratti. Ibnu Mandah illee jecha akkasii jedhe. Hafiz al-Iraaqiin ammoo rahimahullahu ta'ala wa haadhaa ghayru qaadixin, kuni waan hadiisa tuqaati miti jedha. Hadiisan tuqu kun ziyaadaa siqaati, ziyaadan siqaa maqbuulaadha ulamaa'a baay'ee biratti. Ali ibn Musir, Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Ijliin in wathaqan, jabaa namaati jedhaniin. Wahuwa ahadu alhuffaadhi alladhiina ihtajja bihim shaykhaani, inni nama jabaa nama guddaa Bukhaari Muslim ragaa ittiin godhatanii, nama tokko ka isa tuqe an hin dhageenne, wanni inni itti adda bahe homaan tootu jedha Haafiz al-Iraaqiin. Sahawuu heda jechuu bishaan gadi naqaa jechuu kana jabeessuu heda. Waqaala ibnu al-Mulaqqin laa yadurru tafarruduhu biha, Ali ibn Musir gad naqaa jechuu kana adda ufii A'mash irraa himuun isaa homaa rakkoo hin qabu, inni haafiza hadiisa Rasuulaa haffazee jira. Muttafaqun alaa adaalatihi, aadilummaa isaati irratti ulama'an Islaamaa walii galanii jiran, hin shakkamu. Wal ihtijaaji bihi, ragaa ittiin godhatu irratti illee walii galamee jira. Walihaadhaa qaala Addaaraqutniyyu ba'da an rawaahaa isnaaduhaa hasan wa ruwaatuhaa thiqaatun. Sananni riwaayaa gad naqaa jettuu tuni na biratti hasan jedhe Daaraqutniin, warri isii odeesse ruwaanni hadiisa kanaallee warra babbareedaa. Muhammad ibnu Khuzeymalleen sahiha jedheeni lafziin tuni rakkoo hin qabdu jedha. Garuu kanaa fakkaatu jedha Saalih Al-Fawzaan hafizahullah, warri sahahe kuni warra da'afe kana dura dhaabatuu hin danda'an jedha. Warri da'afsan kuni Ali ibn Musir warri laaffise ulama'a gugurdaa mutaqaddimtoota warra duraati. Warri achi boodaa akka Hafiz al-Iraaqi, ka akka Ibn al-Mulaqqin kunniin jara kana ga'uu hin danda'anii jedha. Jarri as aanan, jarri kunniin as aanan. Maarree maal taati lafziin amma fal yuriqhi jechuu tuni? Shaaddii taati. Keessaa shaaddii taati. Garuu ammoo eega sareen gororri isaa najisa, dayfi isaa najisa, sagaraan isaa najisa, fincaan isaa najisa jenne, baay'inaan bishaan inni keessaa dhugu kun bishaan diqqaa waan ta'eef bishaan sun najisa, gad naquun isaa immoo dirqama. Yoo bishaan guddaa ka ta'u taate ittuu fayyadama. San jechuuf ree hadiisa sahahuun hin danda'amu kaa ahla sunnati yaruuna maa lahum wa maa alayhim. Namni kararra jiru ulamaa'in islaamaa ahla sunnati wal jamaa'aan waan isaan gargaaruu fi waan isaan hin gargaarrellee hin odeessan. Riwaayattiin haa shaaddillee jennuuni ufii bishaan najisatti fayyadamaa, bishaan san dhiqadhaa yookiin dhugaa wayiin miicadhaa itti gargaaramaa jechuun najisatti hin dandahamu. Kana fakkaata, daawwattoota teenna kabajamtoota, darsiin keenna ka har'aa asirratti raawwata. Darsii 11ffaadhaan haga walitti deebinutti nagayaan nuu turaa. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله.